namni viidiyoon kun sibira gahe harka ati viidiyoo kana sheer goote osoo ati haramaan hin qabanne rabbiin sin ajjeesin. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Oromoon waan jedhu yoo mammaaku gaafa caphan ogeessa barbaadanii, gaafa immoo dhukkubsatan yookaan dhibaman dawaa barbaadanii jedha. Nuti har'a cabnee jirra, nuti har'a dhukkubsannee jirra. Mana hidhaa Saudii keessatti waan nu ta'aa jirru argaa jirtanii. Akkuma namni gaafa caphe lafee ka fayyisu rabbi sababaa ogeessatti barbaadaa jiru, nuti har'a achi keessaa kan yaasu rabbi sababaan nuti barbaadaa jirru du'aayii olumaa'ii teenya malee furmaan hin jiru jenneeti. Olumaa'iin teenya maan ulaaltan akkanatti? Akkuma zamana nabiyyootaa ummanni gaafa rakkate, gaafa rooba dhabe, gaafa oongeen biyya qabatte nabiyyoota xiyyee rabbitti nuu iyya. Isin rabbii walitti dhannoo qabdanii rabbitti nuu iyya, rabbi isin jalaa dhagayaa jedhuun san nullee har'a olumaa'ii teenyan yoo iyyiitan rabbitti rabbi isin jalaa dhagaya, yoo iyyiitan namatti namni isin jalaa dhagaya. Har'a akkanatti maan ulaaltan ijoollee teenya? Nama osoo jiru ifajjeessaa jiru haadaf kaa'ee, nama osoo jiru raammayee du'aa jiru, dubartii teenya taachi keessa simminto irratti ilmoo dhaltee ilmoo guddisaa jirtu. Maal haltanarra akkanatti? Ijoollee teenya ijoollee biyya Arabaati jechuun mootummaa Itoophiyaa yoo jenne hin dandeenya. Ijoollee biyya Arabaa waan mootummaan Itoophiyaan daleen dalagaa jirti argaa jirra. Ijoolleen biyya Arabaa ijoollee ganda masjida hin qabnetti masjida ijaaraa jirtu. Ijoollee abbaa lukaan deemu haadha lukaan deemtu kophee itti bitaa jirtu. Ijoollee abbaa qullaa deemu haadha qullaa deemtu uffisaa jirtu. Ijoollee baadiyyaa irratti haadha mana hin qabne, ijoollee baadiyyaa irratti abbaa mana hin qabne har'a magaalaa irratti galchite abbaan isii tujjaara ta'e, magaalaa irratti mana ajaa'ibaatti galee abbaan isii kakaleessa huura duuba taa'u har'a nama ta'ee saffii hambaa keessa taa'aa jira. Ijoolleen teenya ijoollee akkanaati. Ijoollee olumaa'iin isin abdii isiitiin rabbii gaditti isii abdattanii ba'aa masaajidaa ofirra keettanii masjida kana in ijaarra gaafa isin jettan, olumaa'ii teenya osoo nuti jirru wanni isin jettan lafan bu'in jettee waan kushiina hambaa keessatti rakkataa jirtu, waan badoo hambaa keessatti rakkataa jirtu, osoo wanni isin dalagaa jirtu bakki isin dalagaa jirtu kun isin gammachiifne rakkinna san keessatti isin bira dhaabattee waan isin jettan san rabbii gaditti isin qarqaartee hujii keessan oolchaa jirtu, jecha keessan hujirra oolchaa jirtu. Sheeyni keenya ibilu dubbate wanni dubbate lafan bu'ini jechi isaa lafatti hin badine jettee isin gargaaraa jirtu. Isin har'a olumaa'in teenya yoo rabbitti iyyitan rabbiin isinii dhagaya, yoo namatti iyyitan namni isin jalaa dhagaya. Maan ulaaltan akkanatti? Ijoolleen biyya Arabaa ijoollee abbaan isii du'ee qabrii jiru, ka isin dalagaadhaaf achi jirtu, ka obboleessi isii diin baruudhaaf darasummaa aalima jala jiru, ka gurbaa ta'ee ka intalaa ta'ee obboleessi kiyya sun abbaa waliin nurraa dabare ana malee abbaa biraa hin qabu hiyyummaadhaan diin keessaan galiin jettee akka ijoolleen teenya aalima jala teettee ilmii barataa jirtu tagodhaa jirtu. Ijoollee teenya ijoollee biyya Arabaati. Aalimman teenya maal haalta akkanatti? Maal haaltan aalimman teenya akkanatti? Nuti callifne isin maan waliin calliftan? Nuti afaan qabanne isin maan waliin afaan qabattan? Nuti rafne isin maan waliin raftan? Nuti dhaabbanne isin maan waliin dhaabbattan? Gaafa nu callifne yoo isin nu dubbisin nu akkam taana? Gaafa nu ciifne yoo isin nu kaasin nu eenyuun nu kaasa? Gaafa nu rafne yoo isin nu dammaysin eenyuun nu dammaysa? Isin mataa keenya ija teenya gurra keenya nuti isin malee deemuu hin dandeenyu. Nuti akkatti nama waa gaafatanii miti akkatti rabbii waa gaafatanuu isintu nu barsiise. Nuti har'a akkuma ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam rabbii wal nu barsiise, nuti har'a bakka isaanii bu'ee rabbiin kan wal barsiise isin malee nuti ergamaa rabbii dhaqqabnee sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii wal nu barsiifne. Ergaa isaanirraa dhuftetu isin gahe, isin nuun geettanii sababaatanaan rabbii wal baranne. Olumaa'in teenya kaleessa warri jiru ambiyootatti iyyate, kaleessa warri jiru nabiyyootatti iyyate. Har'a nabiyyoonni kaleessa itti iyyan hin jirtu, isinuma malee nabiyyoonni. Kanaafuu
nuti akkuma ummanni kaleessa nabiyyootatti iyyate nulli har'a isinitti iyyanne rabbitti nu iyyaa namatti nu iyyaa olumaa hin teenya hedduun akka iyyaa jirtan quba qabna garuu ka callisee ta'aa jiru nama hedduudha hadara rabbi sodaadha rabbii fi namatti illee nu iyyaa isinin jenna yoo dogoggore dhiifama. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.